Raaqsa uummattoota Itoophiyaa tokkummaa yaadaa amma irra gaheen gochatti jijjiiruun uummata kiisuuf kutannuun akka hojjetu dura taa'onni paartilee arfanii beeksisan. Koreen hojii raawwachiiftuu adda Dimokiraatawaa Raaqsa uummattoota Itoophiyaa muddee keessa qorannoo guyyoota 17 taasiseen bu'aa irra gahe ilaalchisee dura taa'onni paartilee addichaa afran waajjira ministeera muummeetti ibsa kennaniitiin jiru. Koreen hojii raawwachiiftuu addichaa qorannoo guyyoota 17 qorate sanaan dhimmoonni osoo hin tuqin bira darbe akka hin jirres ibsameetiin jira. Yoomiyyuu caalaa yaadan tokkoomuun kallattii xiyyeeffannoo baasuun hojiirra oolmaa isaatiifis bu'uurri kaayamutu ibsame. Koreen hojii raawwachiiftuu addichaa qorannichi jalqabaa kaasee seena qabeessa gochuudhaaf yaadame kan itti galame yommuu ta'u qorannoo kana dhaabbileen siyaasaa addichaa hunduu injifannoon kan xumuraniidhas jedhameetiin jira. Qorannoo koreen hojii raawwachiiftuu addawaawii godhe kun yeroo dhiyoo as sadarkaa biyyaatti rakkoolee uumameef qaama itti gaafatamu kan adda baase ta'uusaa dura taa'onni paartilee arfanii kunneen hubachiisanii jiru. Rakkoolee qabataman biyyattii keessatti mudataniif adda durummaadhaan itti gaafatamummaa kan fudhate koreen kun tarkaanfilee sirreeffama rakkoo kanaa fudhachuuf haala dandeessisu irra akka jirus mirkaneessaniitiin jiru. Ilaalchi qorannoo kana irratti mul'ate tokkummaa gochaatiif ka'umsa akka ta'u kan mirkaneessan dura taa'onni kunneen koreen hojii raawwachiiftuu kun rakkoolee hatattamaan furamuu danda'an adda baasuun furuuf hojii jalqabuu isaas beeksiseetiin jira. Addicha keessatti wal shakkuu fi wal amanuu dhabuun bal'achaa dhufuun isaas ilaalameetiin jira. Milkaa'inoonni gaariin jiraatanis hanqinoota mul'ataniin addichi rakkoo keessa galuu isaattu hubatame. Dura ta'an adda Dimokiraatawaa Warraaqsa Uummattoota Itoophiyaa fi sochii Dimokiraatawaa Uummattoota Kibbaa obbo Hayilamaaram Dassaaleny akka jedhanitti koreen hojii raawwachiiftuu kun bilisummaa fi iftoominaan murteessee qorannootti galuun marii geggeessen yaadaan tokkoomuu danda'eeras jedhanii jiru. Mariin kunis marii seena qabeessa akka ta'es hubachiisan. Kalibbaachin lamagbaabaat yemmiyaaschil wuyyit indinnaakkaahid tasmaamteen yegabbaanibbet wuxxeetum yaamaare bamuhonu nahu gidi ijjig turu nahu lamaalati chaalkuti. Samii gaditti dhimmoota ka'uu qaban hunda kaasnee mari'anneerra. Bu'aan isaas quubsaadha jedhee namana. Miirri nu gidduutti uumames namatti tola. Kanan kana jedhes wantoota irratti mari'annu hundatti dursinee karaa iftoomina qabuu fi karaa bilisa ta'een kan kanaan duraa caalaa ifatti waan mari'anneef walgahiin keenya guutummaan guutuutti ifa ture. Kanaafis rakkoo jiru hunda kaasnee irratti mari'annee kan walii galle. Waggoota 25 darban keessatti seenaan hiyyummaa darbee daandii guddinaa kan itti eegalledha. Imalli haaromsaa rakkoo keessoo keenyaa sirnaan hiikaa waan hin turreef gufataa tureera. Kana hunda bilcheessinee irratti waan mari'anneef walgahii dhugaa fi sirrii waan gooneef rakkoo hiikamuu qabu irratti walii galleerra. Dura taa itti aanan addawaawii fi dura taa'an sochii Dimokiraatawaa saba Amaaraa obbo Dammaqaa Mokonniin gama isaaniitiin rakkoolee irratti mari'achuudhaan yaadni irra gaame. Rakkoon kan jiru paartii tokko qofa keessa osoo hin taane paartilee hunda keessatti kan mudate ta'us kaasaniitiin jiru. Aanduu leelaawwan ashaagiroo በመቀሰርና በመመልከት ሳይሆን የራሱን ችግር በዝርዝር እያየ በሌላው ላይ የሚታየውንም በነጻነት ቶኮ ቶኮቲ ቁባ ካንቀበ ኦሶ ሂንተኢን ራኮ መታሳ ስሪት ላሌ ካራ ብሊሰተኢን ዲሞተ ጢንጠሌ ሁንዱ ወልቀበቴ ጅጅራ መቡራ ፍዱፍ ኢፈት ቶረጥ ይየፈኖ አደባፈቴ ዴቢ ዲሞተ በርባደን ወረ ኢጆታአን አደባአኒሩ tokko rakkoo irratti walii galuudha. Lammaffaa irratti balaa dhufu irratti hubannoo wal fakkaataa qabaachuudha. Inni sadaffaan furmaata rakkoo keessaa ittiin baanu qabaachuudha. Kallattii addaatiin jijjiirama fiduun kan danda'amu qabxiilee 8 akkuma baaneen hojiitti hiikamuu qaban adda baafanneerra. Qaamoleen kana raawwachiisan adda bahanii ergamaaf itti gaafatamummaa isaanii bahachuu danda'an adda baafnee keenyeerra. Yaadaan tokkoomneerra. Kanas gochatti jijjiiruuf walii galle. Kanaanis imala haaromsaa kallattii jijjiiruun miira itti gaafatamummaan milkeessuuf walii galle. Dhurataan dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo obbo Lammaa Magarsaa gama isaaniitiin addichi haala siyaasaa fayyaalessa eegee deemuudhaaf rakkoolee adda baasuun fala furmaataa kaayuun dhimma xiyyeeffannaa barbaadu ta'uu hubachiisaniitiin jiru. Qorannoo godhameen dhimmoota jiran garee fi dhuunfaan ifatti kan xiinxalaman ta'uu ilaalchise dhimma haala biyyattii gaaffii keessa galche irratti ifatti ilaalame mariin iftoomina qabu godhamuu isaatis obbo Lammaan mirkaneessanii jiru. መታየት የሚገባቸው ጉዳዮች በሚገባ ታይተዋል ብለን ስለምናምን ደስተኞች ነን። ዲሞኒ ኢላለሙ ቀበን ስሪት ኢላለማኒ ጀኔ ዋን አመኑፍ ገመነይረ ሁንዲ ኬኛ ወልረቴ ስሪት ዋን ቀብሶፍኔፍ ዱማረቴስ ወሊገልቴር ወልተጂት ኬኛ አካዳቲስ ራኮሌጅረን ስሪት ኢላለር ሰደርካ ከነረገውን ጅጅረ መጉዳር ገሩቡ አንሳ ከን ኢላለም የሆጂረ ወለድ
rakole jiran yo hikneda wanti amajal kamne garida calmatamo rakole jiran qabataman hikun itti ane wan hojjetamo antef qoranno milkaayda jide infuradda duratan addabli sabasa ummata tigray dr dabratsion gabra mikael gamasanitin qoranno kanan immoni harum sagezatin ilalaminis sakattamu dandani rujedan yedirjit atir yesebere turu akhet koni kaumsa gari rakole kore hojira wachiftu ke satimulatan dangamale imota ilalamu qaban hunde ilaler kun kantai wan walhubanne marit gallef kunammo hoji fula duratif halamijata umera rakokenya hurgufanne timina qabnu daballe wal utumne akademnu halli tolera rakolin ke suadicha wal shakufi walamanu dabu furun kanitti dandamita usdubatani jirum karabratin dablin biyalisa demokrasin ke so dagagu dabunsam adicha fistei biyaf rakisata u hubachun kallatin sirrefama ka ameras jedan dablin biyalisa ad demokrata warakso tota Ethiopia kesoni sani demokrasi madabun gartum mafi olfaye duf dandi kan saqitaw durataon kunnen kaneran yumutam hariron bura dabesatay akka umu goderas jedameram ankinni dable kesati demokrasi madabun kun babaldate yada wali qodu kandanke yumutam dimota ije formatatin ilalu dabufim rakkon akka babaldatuf sababa tayras jedamejiram adicha kesati ilalch kan ko sirrida jedu akka dagagu taetin jiram kunimmo mir gamta fi dumfa waldibe dogogora umun kaum sakates ipsametin jiram adicha kesatim sirni demokrasi akka jiratu fim dren siyasa akka baballatu rakkon jirachus ipsametin jiram duratan ad demokrata warakso mattota Ethiopia obo hayle maram dessalenya akka jiranitim partilen siyasa mormitota hirmanna nisani qoda siyasa ijaru kesatti qaban dabaludaf murte sada jedan kanafu dren siyasa baballisuf dibanciman akka turis himametin jiram በፈጸሙት ወንጀል ምክንያት በፍርድ ቤት የተፈረደባቸው ወይም ደግሞ በአቃቤ ሕግ ክስ የተመሰረተባቸው እና ጉዳያቸው የተጣራ የሚገኙ የፖለቲካ አመራሮች ሆነ ግለሰቦች የከራወተንን ማነሙርቲን ካን እትሙርታይ አባላንጋን ካን ሂመተመን ዲምሳኒ ካን ቆራተማጅሩ ወገንቶተ ሲያሳስቴ ነሞተ ዱንፋ በሌሳራወተንን ቆራተማ አከጅረን ኒቤከማ ቡኡሩማ ኢጃርሰ ስርነ ዲሞክራሲ ኒዳጋክሲና ጀነን ሂመትኒ ነሞተ ተኮተኮ አዳንጭቴ ሴር ዲፋማ ቡኡራ ሄየሙን ሄሪ ሞቱማፊ ኦላንቱማን ሴራ ካበጀሜ ዲፋማን አከባሃን ኒጎዳማ ኩኒሞ ቡኡራ ሄዱሚና ፓርቲ ከሱሜ ሱፊ ስርነ ዲሞክራሲ ዲሪርሱፍ አገርሲፍቱታ ቡኡሩማ ካናን ፊንፊኔት ካን አርገሙ ማኒ አማለስ ሬሳ ማይከላዊ ጀደሙ ጩፋሜ ጎዳሃምባኒታ